Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanali keenyaa ani Dr. Naafiyaad Geetuun jedhama hakiima waliigalaa fi barsiisaa Haramaya Yuunivarsiitiiti. Chaanaliin keenyaa dhimmoota fayyaa fi fayyaan wal qabatan irratti hawaasa keenya biraan odeeffannoo gahaa gahuu keessatti shoora olaanaa taphachaa akka jiru hundumti keessan beektu. Har'as waa'ee fayyaatii fi dhimmoota fayyaa wal qabatan irratti barumsa gabaabaa isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Akkuma beekamu addunyaa keenya weerara guddaa geessa kan galchee jiru yookiin immoo paandemik kan jedhee moggaafamee dhibeen koroonaa vaayirasii yookiin immoo COVID-19 yeroo ammaa ija miidiyaa gurra miidiyaa hundumaa qabatee akka jiru baay'een keenya beekna. Addunyaan sadarkaa garaagaraa irratti waa'ee kanaa irratti yookiin immoo waa'ee dhukkuba kanaa akka isheen haasa'aa jirtu baay'een keenya kan beeknudha. Dhibeen COVID-19 kun politikaalii karaa politikaatiin, karaa diinagdeetiin, karaa siyaasaatiin, karaa qabeenyaatiin namoota baay'ee akka inni miidhe, biyyoonni baay'ees akka inni miidhe hundumti keenya kan beeknu ta'a. Mee COVID-19 kun maali kan jedhuu fi COVID-19 yookiin immoo koroonaa vaayiras kan jedhamu kuni dhukkuba gosoota maayikroo orgaanizimii vaayiras jedhamuun kan dhufu yommuu ta'u, COVID-19 kunis kan inni argame magaalaa biyya Chaayinaa magaalaa Wuhaan jedhamtu keessatti akka argame odeeffannoon keenya nu hubachiisa. Kunis immoo diseembarii 2019 gara dhuma argame. Isa booda suuta magaalaa Chaayinaa keessaa ka'ee biyyoota addunyaa keenyaa weeraree akka jiru hundumti keenya kan beeknudha. Kana qofa osoo hin taane biyya keenya Itoophiyaa keessallee galee akka jiru hundumti keenya kan hubannu ta'a. COVID-19 kun gosoota vaayirasii keessaa yookiin immoo koroonaa vaayiras kun kanneen karaa sirna argansuu nama tokkorraa gara nama biraatti kan daddarban yommuu ta'u, kunis immoo walitti dhiyeenyaan yookiin immoo namni dhibee kanaan qabame yookiin immoo namni baattu dhibee kanaa ta'e tokko yommuu inni axxiffatu yookiin immoo yommuu inni qufawu yookiin immoo namatti siqee yommuu haasawutti dhibeen kun salphaadhumatti nama dhibee kanaan qabamirraa gara nama dhibee kanaan hin qabamnetti akka darbu baay'een keenya kan beeknu ta'a. Soorsiinsa akka dubbatamutti gosoota naannoon magaalaan Wuhaan yookiin immoo Chaayinaa keessatti argamtu kuni daldala foonii yookiin immoo daldala bineensa fooniitiin kan beekamtu yommuu ta'u, gosoota animaalii pangolins kan jedhamtu yookiin immoo baat kan jedhamtu wajjinillee walitti dhufeenya akka qabu hubannoo gahaa argachuudhaaf yaallee jirra. Kanaaf mee gama kanaa maal gochuu akka qabnu? Dhibeen kun akkuma beekamu dhibeen kun nama tokkorraa gara nama biraatti yookiin namni tokko yogguu qufa'utti yookiin yommuu haxxeeffatutti respiratorii droplet kan jennu yookiin immoo wantoonni xixiqqaa yommuu namni tokko haxxeeffatuuf qufa'u keessaa ba'an sunniin kunneenis immoo vaayirasii kana kan qabu nama tokkorraatii nama kan biraattiin darbaa battala sanatti naannoo qoonqoo keenyaa turuudhaan gara sirna argansuu keenyaatti bu'uun erga sirna argansuu keenyaa gara naannoo sirna argansuu keenyaa keessatti gadi bu'e kunis immoo somba keenyaa ni miidhaa. Innis immoo niimooniyaa kan jennu yookiin immoo madaa'uu sombaa yookiin immoo infeekshinii sombaa kan maltifookaal niimooniyaa kan jedhamu kana nutti fida. Niimooniyaa yookiin immoo infeekshinii sombaa wantoonni itti fidan wantoota baay'eedha. Baakteeriyaan illee maajooritii ni fida. Kanaaf dhibeen kun irra jireessaan namoota ni hubu. Namoota umriin isaanii waggaa 65 ol ta'e yookiin namoota umriidhaan deemanii fi namoota dhibeewwan biraa qaban kanneen akka dhibee sukkaaraa fi akkasumas immoo dhibee HIV/AIDS ta'uu danda'a, dhibbaa dhiigaa namoota kana baay'inaan akka hubu qorannoo ni beeksisa. Sababni isaas qaamni keenya wantoota halagaa ta'an illaa yookiin immoo maayikroo orgaanizimii irraallee kan hittisu sirni dandeettii immuunitii keenyaa yookiin immoo dandeettiin dhukkuba ofirraa ittisuu qaama keenyaa kuni namoota umriin isaanii deeme keessatti baay'ee gad bu'aa. Akkasumas immoo namoota dhibee sukkaaraa qaban akkasumas kaansariiwwan dhiigaa kanneen qaban keessatti dhibeen kun olaanaa akka ta'e gamanumaan ibsa isiniif kennuudhaaf yaala. Okay, vaayirasiin kun qaama keenya keessa erga seenee booda hogguu qaama keenya seenuu sinitti miira karaa inni seenuu
mallattoowwan akka makkamee agarsiisa yookiin immoo guyyaa meeqabuudha mallattoo agarsiisu jalqaba kan jedhuuf vaayirasiin kuni akkuma beekamu baakteeriyaanis ta'e vaayirasoonni yommuu gara qaama keenya keessaa karaa garaa garaatiin seenan inkubeeshin pireed wanti jedhu jira. Yeroon isaanitti mallattoo agarsiisu hin jalqabne haala mijeeffatan sun inkubeeshin pireediin sun ni jira. Namni vaayirasii kanaan qabame yookiin immoo COVID-19 kanaan qabame mallattoo kan agarsiisu kan jalqabu guyyaa 2-14 gidduutti. Kana yeroo jennu namoonni tokko tokko gaafa guyyaa 2ffaa mallattoowwan kan agarsiisu, namoonni kaan gaafa guyyaa 3ffaas ta'uu danda'a, gaafa guyyaa 10s ta'uu danda'a. Amma guyyaa 14tti mallattoowwan kan agarsiisu akka jalqaban gamanumaan isiniif eeruu barbaanna. Mallattoowwan isaa kunniinoo maali kan jedhamu maajoritiidhaani sadarkaadhaan yommuu keenyutti dhibeen kun mallattoo akkamii agarsiisa kan jedhu jalqabarratti ho'ina qaamaati. Ho'ina qaamaa olaanaa yookiin immoo ho'ina qaamaa kana yeroo jennu maajoritiin yookiin immoo namoonni baay'inaan mallattoo isaan agarsiisan kanadha. Kunis immoo yeroo baay'ee ho'inni qaamaa karaa garaa garaan safaruu yookiin immoo madaalamuu danda'a. Normaalii namni tokko ho'inni qaama isaa yookiin immoo teempireecharii isaa kan bobaa jala fakkeenyaaf karaa afaanii madaalamuu danda'a. Akkasumas immoo asirra kaanii madaaluun danda'ama akka infiraareed teermoomeetirii kan jennu sanaani. Karaa garaa garaatiin 35°C normaalidha. Namni tokko ho'ina qaama olaanaa qaba kan jennu yoo inni 37.5 ol ta'edha. Kanaaf mallattoon isaa inni tokko ho'ina qaama olaanaadha. Mallattoon isaa inni 2ffaa inni sadarkaa 2ffaa irratti argamu qufaadha. Akkuma beekamu qufaan gosa garaa garaa jira. Qufaan jiidhaa fi qufaan goggogaa jenna. Qufaa jiidhaa yeroo jennutti namni tokko yeroo qufootti akkittaa of keessaa baasu jechuudha. Inni kan biraa qufaa goggogaadha. Namoonni dhibee kanaan qaban baay'inaan maajoritiin isaanii hedduminaanii qufaa goggogaadha. Darbee darbee reelilii qufaan jiidhaa illee mul'achuu danda'a kan jedhu gamanumaan isiniif ibsuun barbaada. Inni taanonni sadarkaa 3ffaarra jiru mallattoonni agarsiisu shortness of breath kan jennu yookiin immoo afurii namatti ciccitu. Namni tokko sirni argansuusaa yommuu bamutti yookiin immoo sombisaa infekted yeroo ta'utti akkuma beekamu sombi keenya qilleensa qulqulluu oksijiinii fudhachuun qilleensa xuraa ni baasa. Kanaafi dhiigni keenya kan geejibamee gara sombaa dhaqu kan oksijiinii of keessaa hin qabne somba gara sombaa deemuun oksijiinii fudhatee akka deebi'u baay'een keenya kan beennu ta'a. Sababii kanaaf yeroo sombi keenya miidhamutti namni tokko afurii isaatti ciccitu jalqaba jechuudha. Gamanumaan isiniif eeruun barbaada. Inni kan biraa mallattoowwan kan biraa kanneen mul'atanis kanneen akka haxxiffachiisuu, mataa dhukkubbii qaamaa garmalee fi kan kana fakkaatan dhukkubbii maashaa qaamni miilli yookiin immoo guutummaan qaamaa dhukkubuun faallee mallattoowwan dhibee kana akka ta'an gabanumaan isin beeksisuu qabna. Kanaaf dhibeen kun gara hamaatti sadarkaa hamaarraa nama geessisuu danda'a. Amma meeshaa ittiin hargansu yookiin immoo makaanikaal veentileetarii kan namtolchee hamma godhachiisutti illee nama ga'uu ni danda'a. Dhibeen kun dhibee kalee keenya illee ni miidhaa. Tiruu keenyas yookiin immoo qaamota keenya garaagaraas miidhaa ga'uu ni danda'a. Kanaaf dhibee salphaa miti kan jedhu gamanumaa isaaniif heeruun barbaada. Kanaaf inni guddaan prevention irratti xiyyeeffachuudhaan koronaa vaayiras yookiin immoo COVID-19 kana akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya kan jedhu gamanumaan waan tokko lama dubbachuun barbaada. COVID-19 yookiin koronaa vaayiras kana ofirraa ittisuudhaaf inni guddaan tokko harka keenya bishaanii fi saamunaan yeroodhaa yerootti dhiqachuudha. Yoo xiqqaate sekendii 20. Harka keenya dhiqachuun kun maaliif gargaara kan jedhuuf immoo harka keenya bishaanii fi saamunaan yoo xiqqaate sekendii 20-40 dhiqachuun tariitii namoota dhibee kana baattu dhibee kanaa ta'an harka fuudhuu dandeenya. Namni sun immoo harka isaatiin funyaan isaaf afaansa qaqqabu waan danda'uu fi yogguu sana vaayirasiin droopileetii keessa jirtu sirna argansiisu keessa jirtu kun baatu kun harka isaarra qubatee nuti immoo harka yommuu isa fuunutti harka keenya kanaan funyaan keenya qaqqabuu dandeenya. Inni kan biraammoo namoonni dhibee kanaan qabaman wantoota garaagaraatti fayyadamuu danda'u.
cariti tebeli minjala tu dan dab kabisan itu dong dulu cukup tu dan dab wanto segera gera kalau tika na yomu nama senarkan okin mo wana senarkan kamde wanto tu sana yomu arkan kamti ibikan afsa telamuni dan dengya akan jadu gaman uman seni firum berbada ini kambra arka kenya bishan if samunan serit dikacok kamne iro bayi kalati baru kenya kufano son tani arka kenya no kwa kenya kensa kenya gedu dukdu wasale seriti samuna ho macce sine dikacok kamne war bachi sada namunni iro bayi bakka bishan ninjiretmu alcohol idafi sanitizeri gara gara faida mudan ibe kana furado uni danda ho andi kambra harka wol fulu isuda aku manjal kawas ni sudah bialeti harka wal furu di sun baye gaida malifi nama tariti batu ibekana kan tiu kini mo nama ibekana kawa me yomor ka funuti droplating kan argan susa ki sabu harka sarawambu nimmo funyani saf afansa ka kabu wandan da uf nut simmo yomor ka funu calan virus kan af kawa mu kenya gudada kanjel sembek sumber bada Hendi kamrani mo walira adda fagachu actually tariti namoni demnu baingi de dem tanokin ale yemu demu tsi namo tawlin yemu walti ufnusi walira adda fagachu akkam gamunu manisin beksum barbada yo tikat metra lama afulira fagachu ndirqama gudda akati tarkan fi namo gudda lama walira sikun barbachi sala malifi namnisun tari yemu asolle yemu atfatu ki yemu qufos nu bakabur isu danda kan jeda enni kambramo ogesoni fayyakin mo namun dobainan argamaletti tariyo demne walra fagachu kambranimo aguggi funyani fafani oki maski fayedamu barbachisa akate sinifeu barbada enni kambramo amadanda ametti funyani fi afankenya harkakenya qaqqabu isu yero kana jenni funyani baban kenya arka kenya qaqqabu isu yokini mo yommo dirqamanutte harka kenya bishani samuna ne elgadi qanne bodokini alcohol yokin sanitizer yego qolle fanne boda qaqqabu ni danda makan jedu gamanuman sniff erum barbada kana gochu dani ibe hama fi ibe bala fama dunya kenya rasa jiru kana ofra itisu qamne kan jedu gamanuman sniff dabarsum barbada manaki saniti imbaina yo want emergency day simuda chuda bate alat chuda hala kanan ibe coronavirus king covid ko segal kan of right snu ibe kanmo senata snu sinje chumbara bada galatoma fayata galatoma